Kabajamoo fi jaallatamoo FB kiyya jalatti kan argamtan marti keessanuu, ashamaa, harka fuudhee isiniin jedheera. Kiristaana Musliima osoo hin jedhiin bakka jirtanitti nagaan koo kan onnee koo irraa madde isin haa qabu jecha, walaloo bicuun qaba. Walaloo kana isinii dubbisaa, yoo isinii ta'e invite, share, like godhaa. Jimma koo isin jaalladha mata duree walaloo kooti. Jimma biyya mootii warra Shanan Gibee, hunduu guutee jira silaa maaltu dhibee, hunduu guutee jira silaa maaltu dhibee. Biyya magariituu, biyya abbaa Jifaar, Jimma koo sin jaallaa lalisiiti daraarii, Jimma koo sin jaallaa lalisiiti daraarii. Biyya dammaaf aannanii, biyya argama bunaa, bashannanuu barbaannaan koottaa Jimmaan buunaa, bashannanuu barbaannaan koottaa Jimmaan buunaa. Silaa biyya Jimmaa 100 keessaa 100, namaa fi biyya isaallee homaa hin beeku jibbaa, namaa fi biyya isaallee homaa hin beeku jibbaa. Jimmi jimmuu makaa ani duran barii, jimmi jimmuu makaa ani duran barii, kan Jimmaan jibbitu nyaattu hudduu sarii, kan Jimmaan jibbitu nyaattu hudduu sarii. Biyya mootummaadhaan bulaa ture durii, qulqullinaan malee homaa hin qabu turii, qulqullinaan malee homaa hin qabu turii. Gibee gama ceene yoo daawwannu Jimmaa, namaa fi biyyi isaallee mi'aawa akka dammaa, namaa fi biyyi isaallee mi'aawa akka dammaa jedha. Walaloon har'aaf qabu kan fakkaataa, inshaalla gara fuulduraatti immoo dheeressi akkan dhiyeessu abdiin qaba.